الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Viidiyoo kana share gootu malee hin darbin insha Allah obboleewwan keenya. Wallaahi faayidaa sii qaba jedhee yaada insha Allah. Viidiyoo gabaabduu kana keessatti seenaa taabi'aa beekamaa jechuudha, Urwatu ibn Zubeer, taabi'a beekamaadha inni. Gaafa musiibaan keessummummaa deemeennaan isatti bu'e. Qissaa isaa dubbachuuf miti yookaan qissaa isaa himuuf miti. Gaafa inni keessummummaa deemnaan musiibaan argamee jedhe sanarraati sana booda waan mootiin godhe isinitti hima insha Allah. Mootiin yeroo sana Waliid jedhama maqaan isaadha. Walaakinnahu guyyaa tokko deemee mana mootii jechuudha. Mana Waliid kana deemee ilma fudhate. Urwaa ibn Zubeer kun. Hogguun achi deemu ilmi isaa achumatti jalaa du'e. Fayaa subhaanallah. Ilmi ulamaa kana beekamaa kana guyyaa sana achitti du'e, mana mootiitti dhaqee du'e. Osuma inni mana du'ee wogguma mucaan qabbaratee ka'u Urwaa ibn Zubeer jechuudha. Miilli isaa ii ta'e. Yaa subhaanallah. Maaluma musiibaan akkana nama bu'u guyyaa obboleewwan keenya. Wagguu kana ilma qabbaratee ka'e musiibaan isatti bu'e, miilli ii ta'e. Miilli kutamuu malee halliin biraan jiru jedhamee miilli kutame. Garuu Urwaan kana ilma sabare. Garuu Urwaan ilmi isaa du'e miilli isaa citee isaa keessummummaa jiruun sabare kalas. Walaakinnahu Waliiditti jabaate. Waliid maaluma musiibaa mootummaa keessummaa kootti bu'e jedhee ta'ajjabuu qabe jechuudha. Nama walitti qabee qabeetii nama musiibaan itti bu'e barbaade amma. Urwaadhaan sabarsiisuudhaaf, yaa Urwa, si qofaa miti namni musiibaan itti bu'e danuu jira, sabari jechuudha jedhee nama walitti qabee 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 guyyaa tokko namicha tokko arge, namicha ija hin qabne. Yaa namicha, maaltu ija kan kee balleesse jedheen jennaan, yaa amiira al-mu'miniin jedheen, yaa ajajaa mu'minaadha jedhe. Ani gosa kan koo keessaati yookaan qawmii kan koo keessaati namni akka kiyyaa qabeenya qabu hin jiru jedhe. Dhaggeeffadhaa, namicha ija hin qabne tokkotti himaa rakkisaa ajaa'ibaa. An jedhe akkinitti jedhe akka ijatti dhabee himaa. Gosa kiyya keessaati namni qabeenya akka kiyyaa qabu hin jiru. Horiidhaan ijoollee illee namni kiyyaa qabu hin jiru. Guyyaa tokko bashannanaadhaaf ijoollee kiyya waan hin qabu gurgurtee gadi beeytan jedhe. Waadii tokko keessatti, waadii jechuun akkuma beektan aadaan Arabaa gadi baatee bakkee rafti. Hogguu kana osoo nu gadi baaneetti bashannanaa jirru jedhe lolaan dhufeetuma ilmoo kan kootis warra kan kootis qabeenya kan koo waa tokko naan dhiibne. Maal malee naan dhiibne? Gaala jal'aa tokkoo fi daa'ima xiqqoo si dhiyeenya dhalatte malee waa tokko naan dhiibne. Hogguu kana gaalichi jal'aadha jedhan. Hogguu kana gaalicha sana qabuudhaa achi fiigee jenne. Hogguu inni gaala qabus jedhee achi fiiguu mucaan kun rifate. Mucaa dhagahee sagalee mucaa inni mucaa as garagalee ilaalu mucaan yayyiin jechuudha. Afaan buufatteetti jechuudha. Diibii wanti jedhamtu. Mucaa afaan buufatteerti. Fabaadartu ilayhi walaakinnahu hin qaqqabne. Itti sardamee hogguun harkaa buusuu jedhe mucaa kan koo harkaan fudhame dhiisee tan amma gara gaalaatti achi deebi'e. Hogguun gara gaalaatti achi deebi'u jedhe gaalli dha'u godhee jana keessaa gate jedhe. Yaa Allah! Namni hundinuu garuu musiibaa himata. Wallaahi a'zamu musiiba. Musiibaan akkanaa jedhe jedhee yaadu. Hundi keessanuu garuu rakkoo isin irra mudattan malee waan kana argitanii beektu.